Nama gurra buusuuf eessarraa jalqabu? Saree. Saree sirraa eegalu garuu dhuginaan hin jedhin baqsaa sareen baqe leenci dhuguun malu. Silaasii siin galu dhibboo dhibbak jettee saree. Walitti diinomee alagaaf firoomuu namni eenyurraa bare? Yaa saree. Sagal dhaluun kiyoo bu'aa maalii qabaa? Atoo dhaltee dhala gantee nama wajjin koollattee firooma ajaa'ibaa. Raajiidhaan. Sareen kan na dinqu garaa isaatiif malee waa'een eenyummaadha. Tasumaa san cinqu. Sanyii isaaf diinomee horii manaa ta'ee hormatti irkatee qalaadii obbonamoo qalaadii godhatee gorori'ee dutee lafee coraa hin qabneef bukkuuree madeessee qarriffaadhaan daree horoomaa ishee baasee horma wajjin jiraata shulshulee geeraasee. Yaa saree. Ituma dhaga'uu hin dhageenyee ta'ee afaan mallattootiin horma wajjin haasa'e balfamuu, tufamuu, dhaanamuu danda'e. Bineensi madaqee horii manaa ta'e. Sareen lafee itti raasanii buchii buchii jennaan maqaa isaa dhaga'e butee qaqam goonaan bakka ciisee ka'e. Inni shiruu hin jenne nata afaan qabate iddoo isaa qaana'e. Yaa saree anaaf waa'ee keetii deebiin ibboon deebii dhabe. Anaaf waa'ee keetii ibboon deebii dhabe. Dhuginaan hin jedhin. Durseensi qoqqobe. Maal laata jedhamaa kan abbaarra bare. Ituun sin balleessin sanyii kee abaare ibboo koo naaf galche. Sirsir sirsir saree. Sir.